Kanaaf akka maqaan si baddu barbaadan si galee kanaaf siireesii dubbachuu barbaadee ta'e waa onnee keessa jirtu dubbadha. Biddeeni sof qabdeen tunan jedhanii. Lakki siireesiinti dhugaadhuma hin kana maammeen iyyutti miira. Maammeen agachame jechuudhaati jaalaluma isa fikirii jedhamu si qabe jechuudhaan irraa. Maa eebban qaba kaa karataadhaan. Abbaa manaa siitee wana akka barbaadde jedhee natti fakkaata. Waan barbaadde godhe sinama na jedhee natti fakkaata. Natti taphachuusti. Wayi ergamtee. Nono mubi abbaan manaa koo dhaqee akkas dhaqeeti akka barbaadde ta'e nama abbaa manaa koo ta'e wajjin jiraadha kan akka barbaade na ajaju akka kanatti. Ishi maamme. Oye. Ilma dhiiraati ati mucaan kun intala dubaraati ani immoo hiriyaansii oolaa. Ishi. Qalbiidha kun nagaraa mucaan kun dhuguma jaalalatti galtee. Gama nan jaalladhaa itti keessaan naanaasofnaan gaafa walitti sinfitu. Obboleessa kun nagara dubbadhu hiriyaadhaanaaf si muka nyaadhu hojiin nyaanne dhunne. Anaaf si hojiin nyaanne dhunne qalbii dhiisiiti. Namni waraabbataa jira. Dhugaa dubbadhu. Wallaahi qalbii ta'een beeku naanaasofteetti qalbii dhugaatii immoo isii beeka gaa dhugaasof. Nan jaalladhaa itti. Humna garaan sitti himtee? Natti himteetti anaan firachi. Na himteetti mubeen jaalladha naa jettee. Hin jaalladha sitti. Wallah. Bakka amanneerra. Ishi Hayati. Wayi mubi. Na jaalachuun. Inni kun baay'ee baay'ee waraabadhu. Ayyo. Wayi mubi nagahamu. Nagahama na jaalachuun kee yoomi. Karajaa waggaa deemaa jira. Maaliif natti himannere dhugaa goote anoo waatsaappii siinaa seera. Mubaarak. Ani suma dhugumaan si jaalladhe. Jettee maalatti hinne silaa deebisiira. Walumaa naasofne. Naan sodaadha. Qubna garaan maaliif qubna garaan kana maaliif hin dubbanne. Naan sodaadhe maammiitti madde maammiidhaan kanaaf hin midhu. Hai maal waatsaappii siin jennee nu waatsaappiidhaan naasofne maa hubee akkam fayyaadhaan aan jedhaan turreetu. Naan sodaadhe diqqaa gatiin si jaalladhu naan diqqaa na bulook ta'een sitti hin sodaadhe. Dhugaa baay'ee bareedda minaanuma rabbee maaliidha. Tole sina sardaa waan jiru keessumaan si sardaa shan waan jiru keessaan jaallachuu keetiif hedduu si galateeffadhaa. Jaalala dhofachuu dhiisuu keetiif amma fakkeenyaaf na jaallachuun kee gaariidhuma ta'e jaalala ba'aaf ta'e himachuun kee hundi qifadhaa maaliif miidhamaa taa'urra waan tokkotti baatee taa'us si wayya. Karaa keessa kaaftee teesse hayaatiin bishaan tukuni amma afaan kootiin waan hin taane haaseen namni footoo keessan jalaa fuudhee inni ol galcheenyunni maannu as gabbamteetti kan. Humnaan abbaan manaa keetiin muka sitti dhiibee ishee ergennaan dhuftee amma yeroo naasee namni footoo keessan laxxafee fudhatee olii gaddeema. Mubaarak dubartii xiqqeessa jedhamuudhaaf yeroo abbaan manaa keessanii humnaan isin erge dhuftanii asitti natti yeroo narra bashinaa. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Nishi hayaatii koo dhugaa baay'ee bareedda wallaahi. Isuma dhugumaa baay'ee bareedda. Garuu akka itti haasaan rakkisaadha. Hin beektaa. Bakka ati dubartii waan taateef rakkoo qaba. Isaanin si dubbadha. Sirriitti as raggaxee ishee siinan haasaa. Waan si as raddaamuu qabu. Wallaahi keessaan siin haasaan akkasiin seenee. Waan nama dhibu immoo samiiraa koorraa qat walirraa qixxan.
tokko jedhe. Lammaffaan immoo akkati miidhamtu barbaadu. Atattamaan marfeen yookaan dawaan sii kennamuu qaba. Kan maaltu? Jaalala. Eenyunaa Ana kan rabbii fideen harka kaa'ee gatii ta'eefi dirqama jabaadhee si akkamee waan godhamuu qabu gochuu qaba malee akkanaan ta'aa inni adeemtee ana sa'aatii 24 laayivii irra nabamu si mana madaamii keessa teessee banattee akka televizyiiniitti ilaaltaa yeroon cufadhee ba'u si hin gaddita yeroon laayivii galu hin gammadda utuu qabeetiiti sa'aatii 24 laayivii irra sun taa'e si tola miti. Natti tole yeroon gastii kee irra dhufe akka namaatiin ergaddu collu malee jala taa'u si Ay miskiina ko. Wallahi qalbiin na cabe hodhu gaatee bi. An keessi koo miskiina qalbiin koo na cabeera wallahi si. Sorry. After. Siina naasaa hadhan si naasaa shi. Mamme kotto bui. Nochi. Kotto. Si wanti mucaan kun. Kottaa warre kaan. Kotto mee siin asli fakkaattu kun.